Anga Abdul Jabbar birege isutti sheer goda ya ummata keenya akkam jirra jirtu ya oromo teenya khuno qilleensarra wal arkuu dandeenya maali jira jennaan Abdul Jabbar keenya nin jira jechuu fi shukrii rabbii keenya hanga Abdul Jabbar birege isutti sheer goda ya ummata keenya Nayyafachuu keetiif baay'een si jaaladhe an ummata oromootiif humaa maaliin godhe waan rabbiin alaafisee waa xiqqoo dubbadhe oromoon abbaa biyyaati je'eetiin addunyaatti iyyadhe oromiyaan tiyya jennaaniin gidiraa mudadhe gaafa wanni hin geenye cuftii karatii si qabde qarshiitirraa guurtii dubbiin numa badde gaafa lafateetirratti bahaaf gala dhabde kijiba mirmirsiti eega dhugaan badde sila kanamati lubbun teenyas badde Abdul Jabbar kiyya anillee nin jira baganaaf gammadde yalmaan oromoodha akkam jirra jirtu biyya leenjisoo diigaati waa'ee arsii kaaftu baalees gaafaan dhagu ilmaan waaqoo guutuu hedduu isin jaalanna sikkoof mandoo jirtu yoo wallagga dhaqu lafti magariisa naqamte goreetiin seenaa babarreeysa ni jirra jaame ilmaan baarootumsaa yaa gujiif boorana akkam nagayuma seenaa abbaa jifaar yooniin kaasu jimma barruudhaan hin fixu qalamaa tudhuma sagalee ol kaasi warri gibeen gamaa gaafaan shawaa dhaqees firraa dhiise aaruu adaamattiin gora maali hin jarjaru akkam fayyaa qabdu ilmaan taaddee birruu raayyaa fayyaa dadhee mee maal jettan maaloo nagaya qabdanii mee sama takkaloo dhaloota warqituu jirtuu ijoollee walloo habujatiin cufe madaafa shayxaanarraa gooticha bakar waare siidaan calanqoo jira seenaa mucee amman mucee fayyaa dadhee arraa harargee dubbannaan namuu beeka jaarraa yaa biyya jaalalaa mee jayini jirra